Ikkoo ani heerumeen bee dubraa miti ani. Daa'ima Ani sobee hin fakkaattu. jaaladhu. Iddaan sobee iddaan iddaan sobee nama feete jaaladhu irra warabbisa dhugaa san itti himee dhugaadhaan yoon inni isaa ta'e waa hunda kiyyaa wajjin wal jaalan isaa ta'uu baannaan salaamu alaikum obboleeyyan rabbiiti. Inni hin soboon sobni gaarii. Tii malee. Innaa inni jigaalumaa godhe. Hoggaan akkasitti nama xiqqaa seenee haasa'u isaaf hedduu jirullee san waan biraa haasa'an innaa gizeen ani hin jirre ni haasa'an waan biraa. Maali? Abdiisaantu rakkoo qaba mucaan miskiina natti fakkaate. Ani fati illee dheengadduma arge malee wal hin beeku Abdiin garuu saahiba kiyya namni rakkoo qabu namni bultii teessan diigutti jiru Abdi Abdi ofirraa dhoogga anillee sirraa dhooggaa saree kana malee isa hin tuqin. Akkamitti? Akkamitti? Isa kokkolfa yeroo sanuu gisee ani ati dhuguma jaalatte ree falmataan fatta jedhuun maali maqaa isaa falmata moo fattishaadha sila yoo an akkana akkana jedhuun abdiin hin kokkolfa hin seeqata rakkoo qaba laal anaa mucaan foodha Hojii na yaadu wallaahi. yoo mucaa abdii santu rakkoo qaba suuraa Naa abdii waan qabdee dhagee waan takkaa sitti hima. An abbaa fedhee haa ta'u abbaa Eshi fedhee isaa dhiisu. eshi Na inni akka nama tokkootitti wallaahi billaahi tallaahi agartee mi Eh. Inni amma fakkeenyaaf jiruu kiyya keessatti waan fedhe yaadachuu hin danda'a. Innaa laayifiin dabarsee hin qabaa. Innaa jiruu tiyya keessatti waan hin yaaduu hin qabaa. Ilmi namaa kun waa hedduu yaadaa jechuudha. Eh. Ikkoo isaan an fiidiyoon nama biraatiif haa boyu. Ani imma dhugaa rabbi yoo dubbannee abbaa fedhee yoo ta'u nama sin jaalanne jaalachuurra fokkotaa tokko ka jaalala see kanne kabajaa see kanne jaalattee waliin jiraachuurra jira beektaa bareedinni hin nyaadamu hin dhugamu. Dhugaa rabbiiti. Innaa san waan ta'eef eekaa keessa garaa kana rabbumaatu nama Mallattoo beeka malee ilmi kenna namaa mucayyoo keessa hin foloo jiru. godha. Ummanni kun calliseetuma ta'a nama jaalalaan qabaman hundi kee mallattoo ililiitiif koofiyaa kenni diqlishoochi. Tolatti Dhagee waan takkaa sitti jaalala qaale. qoy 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 nuti gurraaleen kun qaalidha. Kompilinki godha taappii godha ililli anaa fi arafaat illee kenna saroota. Ta'ee diddiiman jala kanaa tolatti nu laala nuti argite gurraaleen qaalidha. Self confidence Nuti roolmaan baana jeen ammas. Eh? Eenyuyyuu caala. Roolmaan baanaa jeen. Ummata diddiimaan kun ikkoo akka qooshati hin caalla. Na amani. Hin gabbarin. Ana ana wajjin fuuldurri kee ifa jaarsa barbaadetti anatti gurgura. Gurballee yoo inni dide jechuu yoo hin dhufa gurballee. Ishi kennaa ililli. Kennaa fatiyallee. Arafaati. Kasin jedhu. Amma lafti sooma. Arafaat. Lafti sooma. Viidiyoo dhageette san keessatti wanni anzannii sitti balleesse jira sooma qabaan faxarree lubbu. Haasofni kiyya kas hin ta'in kaati zannii natti badda hin jira. Ani jechuun wanti kanatti hin balleessinee qashti ushummee bareedaa. Habiibti. Ani si jammaran isaa hun jaaladhu bara. Muudii itti qabattaa? Isaa hun jaaladhu bara amma warabbisa. Wallaahi billaahi tallaa hin jaaladhu. Dhugaa barbaaddaami silaa keessaa wajjin sonne bareeda. Eshi. An kitaaba inni irra qaree qareetiin akkana fannisee jira. Beekamin jee. Okay, Jaraa mucaa. beekaa. Eshi. Keessaan haasofnaa. Innaa Yoo asumarratti haasofna dhiisi keessan jaartiin nan dhiitu. Jaartiin saliix Een. Laal wanti inni amma silaa. Ee jaartii qabdaa bara harkeen jira yaaboo. Jechuun waan biraa naasinu keessaan haasofna jechuun innaa waan biraa naasinu. Hojii tajaajila. Eshi. An jaartii lammataa yoo si fuudhee garaa gubne yoo gurbaa sana. Jechuun keessaan haasofne jechuun waan biraa miti. Arafaat. Ni taati. Dhugaa gurbaa san garaa gubnu Yaada. Ni taati. qabadhu lakkoofsa kiyya. Ee. Dhugaa. Dhugaa abbaa. Maal sitti bobboona biyya Hojii seenaa Hayi. Isaa fi anarra kam wayya? Dhagee waan takka sitti hima. Eh. Namni afaan Oromoo haasa'u. Siirra wayya. Siirra wayya. Dhagee waan takka sitti hima. Akka nama tokkootitti ilmi namaa araada wala manaami. Maaliif usta? Wallaahi billaahi tala hin jaaladhu si jamara. Waan natti boonu maal haasoftan hin jaaladhu. Ija jaalalaatiin si ilaalaa jira. Ati nu natti zooreera barammaani bakka jiru uf hin beeku. Sabab Bakka gurbaa dhiifnee anaafatti wal fuudha jennaan tole jechuu keetti gammadee Maal taate? gammadee. Naa si jammaraan isin yoom jaaladhu baran jechuun ni jira miigaa. Innaa ani afaan kana jechuu hedduu dhiira hedduu wajjin haasawaa jechuu ni jira mii malee ikoo an jaalala dhugaan qabu kan isaa inni nu shawadamee jira. Dararame rakkate eenyummaan. Paaspoortii qabda Kaayiroo si fidadha. Nagaan jiraadhu kaa. Deemuu heddaaree nagattee. Nagaan jiraadhu kaa. Keessaan asina jennaan jaartiin nan dhiistu hin jenne reefu. Jaartiin tiyya ishee kaa godhu hin dubbattu. Sin gatu lakkii. Naa Jaartiin. hin dubbattu jaartiin tiyya ishee. Shee kan dubbattu kaa. Eeti. Ishi. Kan nu jiraachisu rabbi, kan nu kuufisu rabbi, kan nu kaasu rabbi, kan nu jiraachisu rabbi. Inkoo namni nuun kutu nuun gitu nu jiraachisu iftaanii jiraanna waan ta'eef namaaf hin jiraannu. Jiruu teenya jiraanna. Ishi uffata iidaa bitattee amma. Zirriyu zirriyu seese. Uffata iidaa bitattee. Hin bitanne kanumaa qabu miiccee dachaasee kaa'ee jira amma shaantaa keessa. Kan duraan qabdu miiccattee itti salaata fi. Laa achiis ni salaataa iidaan sittiin godhaa koo waayibtu jira. Uffata iidaa haarawaa waan bitatirree. Ani ijoolleedhaa kan inni uffatu jira. Iida bar beerri gurguddaan nima bitataa bar rakkoo hin qabu. Laa ani hin bitan. Ati beera moo dubra? Ol buti. Mee na laali maaliif fakkaata? Akkatti himi. Ati wayii jettee turtee Atinatti aarurra dubruma natti fakkaata jedhee bira tara anatummaan ofi dubra ana biratti. La la ani si jammar an sobaa ani sobaa hin fadhu dhugaan sitti hima ani jechuudha. Ani iddaan sobee nama jaaladhurra dhugaas namatti himee nama seenadda booranna si jira beektaa? Sobni tolcha malee innaa si fayyadu. Ikoo ani heerumeen bee dubraan miti ani. Daa'ima Ani sobee hin fakkaata. jaaladhu. Iddaan sobee iddaan iddaan sobee nama feeti jaaladhurra warabbisa dhugaa san itti himee dhugaadhaan yoo inni isaa ta'e waan hunda kiyyaa wajjin wal jaalan isaa ta'uu baannaan salaamu alaikum obboleeyyan rabbiiti. Inni hin soboon sobni gaarii miti si oolcha malee si hin bulchu. Daa'ima fakkaata wallahi yoo akkas ilaalan. Waan heerumtee baatee miti waan akkuma godhanuu beeka godhamuyyuu beeku fakkaata akkas ilaalan bar fayyaalatee fakkaata. La la la. Kanuma heerumtee baate akkanatti xiqqashoo wannoo taate jajjabaatta. Hojii tee nyaadhu kan miidiyaa irra jira. Wallahi isuma dhugaa rabbi amma akkatti fuuluma kee yoo ilaalan haasaya kee yoo ilaalan bar dheedhii fakkaata bar. Yaalbasalee hin beekta miti timaatimii Maashaallah. bilchaatii fakkaata bar. Maashaallah wallahi iddoo takka ulfaa dubrii dheeradhu jiraadhuun sinja jiruu nagayaa jiruu qabbanaa na faarsite. Habiibti. Habiibti. Iida kana bakka san qirna jedhe garuu maaliif uffata bitachuu hin barbaanne birri hin qabdu? Zirriyu zirriyu. Dhumaan qaba. No amma si bichisiisa. Bituu Birri hin qaban. barbaade. Dhugaa maaliif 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 uffata bitachuu hin barbaanne? Sumaalee jirti. Ganda. Laa wallahi niin qaba malee haa. Miskiina wallaahi hin sobdi hin uffatti. Namni gurraachi kun dhiira dhalaan isaa confidence qaba. Amma osoo ijoollee diimaa taate kadhaaf qamisii afatti. Shuftu gootitti ati wallahi gootitti akkanaati. You are my ani nama akka keetii kana barbaade dhabe nama goota haqa namaan barbaanne wallahi. Habiibti anti wallaahi. Follow si godheera naa deebise. Tiktookii guddaa wal agarraa yeroo xiyoo booda. Kanaan gizee hundan argamu ishii gurraattiiti. Kasiin jedhu. Amma karaa Sumaalee kanarraa ani kaayyoon kee garam iree garam deemu? Laa, ani Itoophiyaa gala malee karaa min deeme jetteeti. Bareeda ka Itoophiyaa gallaa wal argina. Anillee samoonni galuudha. Wallaa. Dhugaa. Innaa waan takkaa si gaafachuu fedha dhiifamaa wajji. Si gaafachuu hin Gaafadhu. danda'a? Ee, waan feete gaafadhu. Waan biraatii miti. Ishi. Fiidoo wayii takka taasuu kana bira geessee jirti. Ishi. Innaa isaan silaa maal jechuun mudii qabachuu fedhaniif immoo maal? Anatti. Kanaaf jedhe walitti haasofne moo? Ati taaka abdii jirullee fatishaa. Ani waan badaa maal haasa'ee lubbuu.